dhugaa jiru natti himtee bar na hubachiistee waan ture hundaayyuu na hubachiistee dhiifama naa hin jenne barama. Kana hundaayyuu amma argitee miti dhiifama bakka. Viidiyoo sana osoo arguu baadhee garuu ammoo dhaga'uus hin danda'u wanta hundi. Ani namicha garagar baanee irraa waan na hordofuuf hin beekne yoo ka viidiyoo sanillee ka argitu ta'e. Maatii kan keetitti illee hin ture maatiin kan kee rakkina kan kee waan bakka ani kasanii cufeera bakka waa'ee sanii cufeeraan jireenya biraas hojii eegaleera bakka nama biraan barbaadu kana booddee bakka si malee isaan barbaadu bakka kana booda daa'imman isaa kennee fi deemeera biraan. Yooyaa akkam jirtu nageenyi kiyya bakka jirtanis isinaa qaqqabu jecha maaliif har'a maaliif dhufee jechuu dandeessanii wanti aan dhufeef garuu ammoo wanta ta'aa jiru isinuyyuu beektan jedhee yaada wanta kanaan duras ta'aa ture. Wanta ammoo ta'aa jirus beektu jedhee yaada maaliif sababni isaas ammoo ifnaan irratti wantoota baay'eetu ta'aa jira jecha maaliif ifnaan ammas tokkoyi gadi ba'ee amma ifnaan haadha ijoollee kootii haadha manaa kootii jechaa ture viidiyoo kaleessa haayiluu wajjin gallakkisan irratti jecha haayiluu ammallee ifnaanii wal argee wala dubbisaa turanii tokko raasaatii baheetini ifnaan haadha manaa kootii haadha ijoollee kootii isheen ammoo gidduutti ammoo erga gargar baanee turreerraa maaliif na barbaaddaa jetti maaltu na shakkisiise isinitti fakkaata isheen waggaa dheeraan boodatti ammoo deebitee dhuftee erga wal argine boodatti ammoo maal jetti wal arginu malee eessanuyyuu eessatti manatti mana kan keetis argu malee kaafetti hin ta'u raasatti wal arguu dandeenya bara wal arguu dandeenya hin ta'u manuma qofa dhufee manatti si argu malee naan jechaa ture sababni isheen manatti malee hin ta'u alatti hin ta'u jechaa turteef sababa kanaafi jechaadha aadaa kanaan durattis jaalala biraa jalqabdeerti jechuun mucayyoon kun erga naan gargar baaneen waggaa dheeraan boodatti wal argine ergasii ammoo waggaa dheeraa san gidduutti ammoo waggaa san gidduutti isheen gaa'elaayyuu uumattee gaa'ela godhatteetini ijoolleeyyuu akka dubbataa rusan yoo dhugaa ta'eef ijoolleeyyuu qabdii jechaadha. Kanaafuu gargar baaneerraa maaliifi waliikneerra nuti waliikneerra jechaa jirti akka afaan isheetirraa dhaga'ee jechaadha. Waliikneerraa maaltu si galchee abbaa barbaade wajjin ta'uu danda'a homaa si hin galchuu jetti. Inni ammoo haadha ijoollee kootii akkamitti akkas gootaa anarratti akkamiin nama dhiirota garagaraa wajjin dhaabbattaa jechaa ture. Saniif anallee wanti naan galle maaliif ishee wajjinii wanti xumurreerra waan ta'eef amma obboleessa ishee wajjin akka argitanii waliin araaramnee jirra. Gadda akkuma viidiyoo araaramnee viidiyoo waraabne san isa wajjin xumuranneerra inni illee naa hubata jedhee yaada maaliif ishee yaamee ishee dubbisuurra obboleessa ishee meebii wanti kun dhugaadha moo dhugaa miti jedhee dubbisuudhaaf yaameen jira jechaadha mana kootitti innis ammoo osoo dirreerra ta'ee natti tolaa naan jedheera garuu ammoo lakkii iccitii wayii iccitii nu lamaan gidduutti hafuu danda'udha waan ta'eef nama biraa kan inni ga'uu hin dandeenye iccitii keenya lamaanii ammoo manumatti si barbaade manumatti sitti himuun qaba jedhee yaameera waan ta'eef innillee ammoo nan mormine tole naan jedheera. Kanaafuu sa'aatii inni dhufu ani viidiyoo waraabaan jira viidiyoo dhossee waraabaa jechaadha. Innis shakkuu danda'a kanaan duras ammoo viidiyoo akkanuma godheetini ifnaanii waan waraabee jiruuf innillee viidiyoo na waraaba mucaan kun jedhee waan shakkuu danda'uuf dhosseetumaa waraabaa yoo ammoo beekes akka beeketti ammoo ni hubachiisuuf nan yaala inni nama mormuu miti namaaf hubatu waan ta'eef kanaafi hundi keessanuyyuu rakkinni eenyuun akka bira jiru ana bira garuu namoonni baay'een ammoo situ balleessee situ akkas godhee naan jechaa turtan wanta ta'a hundaayyuu argaa jirtanii amma kanaan durattis mucayyoon gaa'ela godhatteerti gaa'ela hiiktee ana bira dhuftee jechaadha ana bira erga dhuftees ammoo akka argitan sanii anis ammoo namni ilma namaa erga ta'e ilmi namaa tokko inni dogongora waan ta'eef anis dogongoreera dogongora kiyyaaf ammoo dhiifama isin gaafachaa jira dhiifama isin gaafadheerallee kanaafi amma maaltu ture amma
wanti hundinuyyuu bitaanatti galeera. Ana naa galuu dideera dubbichi maal akka ta'e hin beeku. Isheenis ammoo namoonni baay'een amma dhufaa jiru kanaan boodas dhufu hin beeku. Ana na ajaa'ibaadha dubbiin bitaanatti galeera akka isiniin jedhu kanatti. Namichi sunis ammoo haadha ijoollee kootiiti jechaan jira. Ana wajjin ammoo ani si jaaladhaa narratti waan biraa raawwatte naan jecha maqaa koo balleessaa jirti. Maqaan koos badeera. Balleessaa qofaa miti maqaan koos badeera. Ishee wajjin sanraa raawwattan jedhanii namnis maqaa keenya nu sardaa jiru. Kanaafi amma ishee hubachiisuuf hin danda'amu. Isheen si hubattu. Akka argitan sanuyyuu dheengaddaayyuu ammoo ishee hubachiisnaan maybe mari'achiisnee yoo yaanni kun gara araaraattis deeme araaramna jennee yaannee turre latii wajjin akkuma argitan san latii yaamee ana bakkeetti bishaan najjisitee na biraa deemte akkuma isin argitan viidiyoo irraa argitanitti. Kanaafuu homaa gochuu hin danda'amu waan ta'eef inuma nama mudata waan ta'eef wanti nama mudatu ammoo nama hundaaf haarawaa miti ana qofaafi miti nama hundaafuyyuu wantuma baratame waan ta'eef bishaan najjisitee deemtee ammallee osoo ishee yaame ishee dubbisuu barbaade isheen ammoo naa hubachuu dhabuu dandeessi. Lolatu uumama lola ka'uurra ammoo obboleessi ishee namaaf hubataadha beekaadha waan ta'eef isuma yaameen dubbisa jedhee kaameraa dhaabee dhoksaadhaan dhaabee waraabaa inni sa'aatiin inni dhufus gaheera waan ta'eef kanumaaf isiniin jedhaa. Isinis ammoo balleessaan eenyurra akka jiru isinis nu gorsa koomentiidha. Yoo an balleessee jiraadhes na gorsuu dandeessa. Yoo isheen balleessites ishee gorsuu dandeessa waan ta'eef kanumaaf isiniif waraabe jechaadha. Hayyee aga dhuma viidiyoo kanaatti nu hordofaa isiniin jenna. Kanaafi isa eegaara jechaadha. Isa eegaara waan ta'eef isinis ammoo nu hordofaa. Barri ankokkaamaara jira waan ta'eef dhufeera waan ta'eef isinis nagaa akkam fayyuma jirta kosen na kabajjee mana kootitti waan dhufteef baay'ee si galateeffadha. Itti aansee ammoo wanta gaafii natti ta'e baay'eetu jira waan ta'eef waan ifnaaniin wal qabateetini obboleettii keetiin wal qabatee wanta bitaa natti galee jira. Dhuguma ishee osoo yaamee dubbisellee amma karaa sirriidhaan deebii sirrii naaf deebisuullee dhabuu dandeessi. Ati nama hubatuudha maybe ishee yaamee haasofsiisurra si irra yaamee haasofsiisutu filatamaadha jedhee si yaame. Ifnaan kanaan duratti hariiroon isheen qabdu jira gaa'ela qabdi. Ana ammammaatti waan mucaanii waan akkasii waan keessa galteetti natti hin fakkaatu garuu hin beeku. Amma fakkeenyaaf nama tokko si faana jiraachuu isaa beekta. Beeka. Nama tokko si faana jiraachuu isaa beekta. Gin anis yaa'u iddoo biraa hojii waan hin ooluuf yaa'u maal isheen akkasiin hojjechaa ooltu yeroo baay'ee manatti waan hin galleeffamu. Iddoo isheen akka isheen hin jettu yaa'u ani mana jirti jedhee mandee beeka amma nama beekutti. Otoo kun jiraate immoo yaa'u natti mul'istu isheen maal sitti fakkaate wanti tokko wanti odeeffamu hundinuu dhugaa ta'e otoo hin taane soba sin makata. Namoonni baay'een yaa'u otoo itti fakkeessanii kan odeessanis jiru. Otoo obboleettii koo taateefis miti. Garuu aan amma waatti waan dhageeru hin qabu amma sirraa dhaga'an jira wanta kana waan amma ammaatti argeeru hin qabu. Akkanatti hin ta'e si duwwaa akka jaallattu bicha natti hin ta'e. Nama biraa nan jaalladheera nama biraa wajjin nan tureera kan jette natti hin. Si wajjin turte moo mucayyoon kun ammoo erga saniiti isinirraa gargar baatee iddoo biraa turte? Naannoo waggaa lama hojiin hojjedha jette. Hojii ishee hojjechaa turte. Sana gidduuttis waan kana waan gooteef sa'aatii sana baay'ee walitti wal bilbila waliin haasona. Maatii waan godhatte miti. Maatii godhatte taanaan harmeen kiyya ni beekti. Maatiin namni walala. Biyyaansi namni mana tokko keessa jiraatu maatii gaafa godhattu daa'ima amma fakkeenyaaf maatii nama jaallattee illee yaa wal dhiisuu dandeessan.
otoo namni hin beekin. Maatii jechuun immoo biyyi si beeka, safarri si beeka. Sanarra darbee daa'iman qaba jedheen daa'ima qaba taana daa'imni sun maalidha? Amma kanaatti namni maatii nama dagatu hin jiru. Yoo biyyaansii waggaa 10-20 yoo ta'e irratti waggaa 7 akkumatti jettillee yoo ta'e irratti biyyaansii daa'imni guddachuu ni dandeessi. Waggaa 2-3 daa'imni guddatee haadharraa gargar ba'uu ni danda'a. Kun salphaadha. Inni kuni amma inni jedhee ani daa'iman qabaa irraatti haadha manaa kodha jedhe taanaan weel daa'ima qaba taanaan sirriidha. Dhugaa qaban. Garuu kanaaf ammoo daa'imni homaa isin bira jirtus hin jiru jechaadha. Daa'imni ormaan bira jirtus kan guddisaa jirus hin jiru. Maatiin keenya ammaaf maatii obbolootuma keenya jira. Kabiraa kan jiru hin jiru. Kanaafuu maatii keenya biratti daa'imni jirtu hin jirtu hagam maali? Maaliif ani har'aa yaa'u sinos beekta. Akkana siin jedhu boor kun qabatamaa hin dhaga'ama waan ta'eef. Sirriidha si amana. Waan dhokatu miti. Dhugaa. Gin amma kana anaan nagarramu keessaati wanti baay'een nagarramu keessaati ani baay'een ishee amanan ture. Baay'een ishee kabajan ture. Sana darbee eddee guddaan isheef kenna ture. Yeroo ishee rakkatteetti gargaara yaa waan hundaa gochaa hin ture. Isheen illee yaa obboleessa koo jettee waan hunda natti himaa turte. Waan icciitii ishee hunda natti odeeffattuuf nufees gaafadhe. Akka obboleessaatti otoo hin taane akka hiriyaatti nufees gaafadhe. Akka obboleessaatti kun gaafatamuu qabu safuu. Dhaamoo qabdi saayitii isheen akkas naan jettu maaf kana keessa galte jedhee rukutuu qaban. Safuudha waan ta'eef. Haga maatiin kiyya hin beeknetti haga namni tokko siin hin beeknetti an dhufee akkasidhaatti kana goote tasin jedhe siin maalummaa kee hin beekan an dhufee si gaafadhe. Maaliif waan ishee kabajuuf an dhufee akkas jedhee. Kanaafuu itamma wanta jiru itti adeemuu dandeessa. Amma kanaa marra gaheera taana baay'ee ulfaataadha. Isinitti himuu yoo dhossitee jiraatteef. Ani kana wanta na oskitu hin beeku. Waan baay'ee walitti na waan ta'eef waan na oskitu natti hin fakkaatu. Kun waan guddaadha beektaan. Garuu amma fakkeenyaaf nama tokko obboleettii kee taate diida ishee afaan ishee bichaa beektaan isheen dubbattu bichaa beektaan. Kan isheen gootu garuu kan sammuu ishee keessa jiru hin beektu. Kanaafuu ati tokkoffaa kan namni jedhu dhiiste qabatamaadha. Sirriidha wanta qabatamaa sana gaafa argite. Qabatamaa sana argite jennaan maal eegda raagaa kabiraas hin barbaadu siiti. Dhiyeessis hin barbaadu. Abbaa manaa isheetti daa'ima qabdi. Bakka jiraachaa turtes immoo eessa jiraatte jettee ishee irraa qulqulleeffachuu dandeessa. Eenyu faana jiraatte jechuu dandeessa. Adda baafachuu dandeessa. Bakka jiraachaa turte. Kanaafuu kanaafi amma baay'ee amma fakkeenyaaf kana keessa galee amma kanaa si faanaasee baay'ee hedduudha. Baay'ee sun wanta ishee kana jecha dheengaddalee sitti miira. Kanaafuu ati ammatati qulqullinaan deemte maalidhaa? Wanta akkas akkasii jira. Iskii dhugaa sanatti himi. Entusiyaa maal dhuftee? nama sira ajjeesanii akka dhokatedha. Maal dhufte ree entusiyaa? Wallallee jirraamti maa dhuftee ati amma? Egaa dalleessi kadhachaa ture akka araramtii jedhee ammallee tasgabbaataa himu. Garuu maaf akkana na goote? An si yaamee ati akkamitti dandeessa? Yaa'u baqa maal sitti fakkaate? Dhugaanis yoo takka maalummaa walii bartanii yoo deemtan ariifiidha beektaa? Kana isheen kana ani kana jechuu keerra yoo bartan yaa akka dingataan boonaa biran deema jedheetti illee boonaan na waamira jedhee kan inni ittiin waati yeroo itti na bilbilte sana boonaan na waamira na bilbileeraa jedhee isheetti mee hin manaati hin deemnaa jedhee nan alfaa naan jette mufte. Ani ifatti kanaan dura walitti himnee turreemti maaf dhuftee ishee maaf dhufuu danda'u mana kiyyan dhufuu ammaa booda mana kan keen ga'uu jetteertaamti anis ammoo mana kiyyan ga'inii siin jedheeraamti maaf dhuftee. Bakka jechuun dhiifama si gaafadhee naa dhaga'uu jettee dhiifama sana immoo ammallee isa biratti illee bakka akka dhiifama naa gootu barbaade anaaf si akka waliin jireenya jiraanni barbaadaan waan hundaa dhiisi bakka waan hundaa haafu. Ani dhiiseera obboleessa
isa tasgabbaa'ee natti haasa'uuf jedhee dhiiseera bakka. Bakka amma inni nu araarsu waan hundaayyuu. Qosti duraan dursa toon araaramiin dura wanti tokko waan taasisamee jira. Dhugaa ta'uusaaf soba ta'uusaa nutti himta. Nu sobuu hin dandeessu. Sobamuus hin danda'u. Sobde jennaan waa biraa. Maali waan isa? Beektaa akkansi kabajuuf akkansi jaalladhu beekta. Innaa wanta inni dhaga'ee wanta inni na gaafate hundi isaa sirriidha taanaan maal isaa odeeffama. Eeshi maali waan? Eshi ati nama duraan dursa yeroo nan iddoo hojii ture nama faana jiraattetu qabda. Otoo nan oskiin otoo waa tokko irraan dogongoriin natti himte. Jechuun jireenyi duraan darbeera maaliif waan san qorachuun barbaachise bakka akkasanii taree jira ani immoo isa barbaadaa isa hin jaalladha waan ta'eef isa wajjin jireenya biraa eegallee irra turre bakka jechuun ani immoo isa dhabuun hin barbaanne bakka kana booda san kasanii kan duraan darbe waan jireenya kiyyaa duraan darbe abadu haafu. Isa ni jaallatta? Isa jaallattami? Eeshi isa jaallatta taanaan otoo isa jaallattu waa biraan barbaadu. Namni nama tokko jaallatu nama biraan barbaadu. Kanaafuu ati kanaan dura fakkeenyaaf aniifati yeroo xiqqoo addaan baanee jiraanne garaagara jiraannee ture naannoo waggaa 2 hagas hin beeknetti sanuu silkiitii waliin haasaa ture. Sa'aatii sana turtetti sa'aatii hojiin hojjedha jette sanatti nama biraa faana jiraatteetta man jiran. Kaasanii maaliif amma ati jechuun waan sanii isaa fidee amma kaama kana haasoftu. Isatti siin jedhe moo nama biraatti siin jedhe kana? Inni isaa jedhu namni biraa isaa jedhu. Amma waan hin dhokannedha waan ta'eef dubbiin sun waan ta'eef. Ani barhimee barkaan. Ati obboleessa kan kee dhageeffattu anas dhageeffachuu baay'ee. Ani jechuun kan jireenya duraanii maaliif na gaafattaa? Tuyyuu kan duraan bakka waan duraanii taree jira bakka sun sani maaliif na gaafattaa? Akkasin jedhamu. Obboleessa kan keeti bari isas si gaafachaa jira wanta miidhamtu. Hin jira eeshi bakka jireenya duraan jiraadhee jira bakka. Nama faana jiraattu fakkeenyaaf ati amma maatii tokko horatte tataana maatii horatte jiraachaa turte. Bakka dhiiseera bakka isa wajjin jaalala eegaleera bakka isa barbaada. Durallee isa jiraatte erga isa faana jiraatte nama biraa faana jiraatte. Ana wajjin erga jaalala jalqabde waggaa meeqaa boodatti deebitee dhuftee bara. Akkamitti amma si wajjin jaalala durii san jalqabu. Bakka jechuun ani ilaalee namni hunduu akkasii bakka nama akkasii jaalladhu argine maal gochuu danda'a? Nama bakka si barbaada qalbiin keellee si barbaada waan ta'eef nama biraa wajjin immoo bakka olii galuu hin dandeenye. Erga na jaallattu taate maaf bilbila kan kee cufattee yeroo san baddee erga deebiteeti ammoo jaalala achitti ammoo hariiroo biraa jalqabdeertaa jechuudha maatiin kan keetu otoo quba sin qabaatin. Hin beekan bakka dogongoree jaalala biraa jalqabeera san dhiisee amma kara kee deebi'eera bakka. Qooti yoom akkas gochuu dammarte erga yoom miti akkas ta'uu qabdeeti. Yeroo anaaf obboleessa moo isaaf obboleessa? Siifis obboleessa ta'uu ta'e isas akka obboleessa kootti ilaalu. Inni amaara anaarra goruu qabda moo isaa dubbatuu qabda? Asis jechuun hin qabu. Isaafis dhugaa jiru dubbatamuu qabu. Bakka si himeera kanaan dura jireenya biraa dabarseera bakka amma immoo san dhiisee bakka dhiisnee mucaa waliin gargar baaneerra ani immoo isa barbaada. Daa'imallee ni qabda. Hin qabu. Maaliif daa'ima akka hin qabduu fi akka maatii godhatte natti himi. Haga ammaa haga daa'ima godhattu irra geesse maatiin keenyallee maaliif atillee natti himi. Ani jechuun sodaadhe qaba jechuun waan akka dhagahamu hin barbaanne maaliif isa waliillee wal dhaba jedheetu hundarraa nama biraa osoo yaadin isa dhabuu waan hin barbaanne. Daa'imni amma kennaa waaqaati bakka erga dogongortee raawwattee daa'ima kan kee maatii kan kee maaf maatii kan keetiif hin kennitu reeshi. Eessa jira daa'imni? Isa namicha bira jira daa'ima. Ati qoy waan daldalatu sitee bara amma deebiteellee erga dhuftee. Eeshi bakka dhiifama keenyarra ati baradoo kanallee dhaga'ee dhiifama narraa fudhatu deebara. Akkamitti dhiifama? Dhugaa jiru natti himtee bara na hubachiistee waan ture hundaayyuu na hubachiistee dhiifama naa hin jenne bara. Kana hundaayyuu bakka amma hubattee miti amma argitee miti dhiifama bakka. Viidiyoo san osoo arguu baadhee garuu ammoo dhaga'uus hin danda'u. Ani namicha garagar baanee irraa waan na hordofuuf hin beekne yoo ka viidiyoo sanillee ka argitu ta'e. Maatiin kan keetitti illee hin ture maatiin kan kee rakkina kan kee. Bakka ani kasanii cufeera bakka waa'ee sanii cufeera jireenya biraa si wajjin eegaleera bakka nama biraan barbaadu kana booddee bakka si malee isan barbaadu bakka kana booda daa'imman isaa kennee fi deemeera biraan. Maaltu ta'aa jira garuu? Atillee immoo sababuma kanaan narraa barga duraayyuu sin barbaadu amma kana dhageenyaan bakka sirtoleera. Akkasin jedhamu. Ati balleessaa guddaa akka qabdu beektaa? Balleessee bakka dhiifama gaafadhee barreessa. Dhiifama gaafatte. Dhiifamni gosa hedduutu gaafatama. Fakkeenyaaf dhiifama fayyuma nama gaafatu miti.
wanta dhiifatama gaafachuu hin dandeenyeef wanti dhiifatama gaafachuu. Amma dhiisi ati dhiifama akkanaa godhutti bakka waan biraan haasa'in. Ati illee sarara kolfee dubbataa isa keessa hin jiratoo hin taane inni akka inni dhiifama sii godhu isa keessa hin jiratoo hin taane akkaataa inni sammuu isaa amanee siif dhiifama godhedha. Amma ati ani jedheefis sii gochuu dhiisuu danda'an. Tokko walitti nu araarsi ka durallee anillee ati yoo haasoftu dhageenan isa dhiisuu hin danda'a waan ta'eef walitti waan jettu jedha amma dubbii kara kiyyan zoorsiin si himadheera bakka himee jiraan hin qabaa san dhiisee bakka jireenya biraa dhiisee isa barbaadaa jedheedhaan. Ani soo jiraam rakkadhee jettee amma fakkeenyaaf namni tokko maatii tokkoon gaafa rakkattu maatii keetti himatta. Maatii kee dura kan si qabu yoo hiriyyaallee qabaatte hiriyyaa keessanatti himatta. Ani waan isa himullee jedhee beektaa isatti bakka yoo kana dhaga'een wajjin jireenya biraa hin barbaadu na diinaa bakka wal lollaa na dhiisa jedhee sodaadheeti ani. Kanoo itti hime bakka ani sodaa isa dhabu waan hin barbaanneef ani kana hunda ka dhoyse malee ani badaa yaadiin bakka isni yoo kana dhaga'e hin barbaadu jedhee na diida bakka ani immoo isa jaaladha isa dhabu hin barbaadu kanaaf dhoyse bakka. Kansaa miti kansaa ekkoo otoo kun duraan kun. Ani obboleettiin akka maraadhu barbaaddaati. Otoo akkati maraatti barbaaddatoo ta'e dhufee isa yeroo miidhaan caqacaqu. Akkoo akka maraadhu barbaaddaati. Yeroo inni Walitti nu araarti bakka ani kana caalaa dandeenye bakka kophaa jiraachuu isa barbaada kanaaf jireenya kiyya kaan illee gatee dhufee siin jedha waliin nu araarti bakka. Ani wanta jedhu qabu isa wajjin deebi'ee hin dubbanna ati bayinurraa. Bayinurraa bakka isa wajjin wanta jiru dubbannaa bayinurraati. Iski diida turii koomee. Diida turiitis waamu. Kanas hin biyyi ati haamina hin bii malee hin beektu dashiin beektu. Garuu har'a osoo araaramin deemuun barbaadu ani mala isaati. Diida turiin siin jedha si waama siin jedheen. Ishii waan si kabajuuf bakka hin bahe. Ana bichaa kabajamti tallee kabaju.